أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأما بعد، إن شاء الله كوني برنوتك يا فضيلة رمضان كتاب لما سنة جرة حديثة كل تكفار جر. الحديث 11، حديثني كل تكفان كان جل عن سعيد ابن أبي هند عن مطرف قال: دخلت على عثمان ابن أبي العاص. سعيد بن أبي هندي نمجد مرة حديث نقبا فمي سعيد كن عن مطرف نمجد مرة وديسي قال نجد سعيد مطرفين: دخلت ننسي نجد قافتكو على عثمان بن أبي العاص، عثمان بن أبي العاص نمجد مرتين أولسيني، فدعا لي بلبن أنا وهينا واميتي، فقلت ننجد: إني صائم، برا صوم منارا أنجد أننا نافره نوامي جنان إيه مال جده، فقلت ننجد أن ججر مطرفي سنججر إني صائم برا صوما قبا جدين. قال نجد: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رقم الله نجه يقول كان نجد: الصيام جنة، صومن نجاتنا نماتا، من النار إبدرة، كجنة أحدكم من القتال، akka gaachina tokkoo keessanii kajunnati akka silaa gaachina namaa ta'u akka gaachina godhatu ahadikum tokkoon keessan min alqitaali lolarra akka silaa lolarraa gaachinni nama tiksu soommanninis ibiddarraa nama tiksaa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Sadarkaa soomanaati jechuudha. Soomana sunnaa ta'ee waajiba ta'ee jechuun walitti qabateetuma kan himuu jiru. Maaliif soommanni dhumuu jira? Soommanni dhumuu jiru yoo ta'es soomana sunnaatu jira. Kamisaa fi isniina jira. Digalee baatii keessaa guyyaa 3 jira. Guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15. San dhiistus baatuma keessaa guyyaa 3. Digalee sanatu jira. Kanaafuu soommanni sunnaa ta'us waajiba ta'us sadarkaa kana qaba. Alfawaa'id bu'aa soommanni qabu. Fiihi tashbiihu sawm soommana fakkeessuutu keessa jira bittarsii gaachinatti. Li'annahu soommanni maani'un nama dhorkaadha an dukhuuli naar ibidda seenurra. Aw annahu maani'un takkaa soommanni kun nama dhorka an wuquuci shahawaat fedhii adda addaa keessatti argamurraa wal macaasii maasiyaa wanjala adda addaa keessatti argamurraa soommanni nama tiksaa jechuudha. الحديث 12 حديث نقول لما فان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبي هريرة الراغبة فمن نبي ربي دانج: الصيام جنة صومن نقاتنا وحسن أكسم غاردي حسين غاردي فمات من النار إبدر أكا إبدن سين نغاردين قد أمات إججو سيقالي akkasi soomanni jechuun. Niyyee Alfawaa'idu bu'aa hadiisarraa argan. Fiihi tashbiihu sawm soomana fakkeessuu jira bilxusni gaachinatti lilmacnayayni macnaa lamaan assaabiqataan kan dabarte macnaa lamaan dabarte fi tashbiihihi bittarsi fakkeessuu isaa keessatti gaachinatti goobootti qawsiisii jedhan yookaan goobootti fakkeessuu isaa keessatti macnaa lamaan dabarte sanaan soommana kana gaachina fakkeessuutu keessa jira. قال ابن القيم عليه رحمة الله. Ibn al-Qayyim al-Jawzi akka jedhe, rahmanni Rabbii isarraa haa jiraatu. فإن الطاعة, طاعة Rabbii godhuun, حصن الله, عبادان Rabbii, طاعة Rabbii, حصن الله الأعظم, gaaddi jogola Rabbii isa guddaadha. الذي من دخله, namni jogola guddaa sana seene, كان من الآمنين, warra nagaa bahurraa ta'a, من عقوبة الدنيا والآخرة, qixaaxa duniyaa fi akhiraarraa. ومن خرج عنه, namni immoo طاعة Rabbii irraa bahe, أحاطت به, isaan marsiti, المخاوف, wanni sodaatamu hundi isaa isaan marsa, من كل جانب, kara hundaanu. Namni zikrii Rabbii, ibaadaa Rabbii, xaa'aa Rabbii qabu jogola Rabbii yeroo hunda nagayaa keessa jira. Namni immoo xaa'aa Rabbii, ibaadaa Rabbii hin qabne yeroo hundaa'uu sodaa wahii keessa jira jedhan. Galee akkas. ومن أطاع الله, namni qaalii Rabbii godhe, انقلبت, ni jijjiiramti, المخاوف, wanni nama sodaachisu hundi, في حقه, haqa isaa keessatti, أمانا, nagayatti garagalfamti jechuudha. Namni xaa'aa Rabbii godhe, namni ibaadaa Rabbii qabu, xaa'aa Rabbii qabu, wanni silaa soda jedhamte nagayatti Rabbii jijjiiraaf. سبحان الله, Rabbi nuuf waffaqe. ومن عصاه, ammoo namni Rabbii khallaf, faallaa Rabbii deeme, انقلبت مأمنه, nageenyi isaadhaa gara galfamti, مخاوفا, sodaatti gara galfamti. Egalee namni akkas ta'uutu nurraa barbaachisa. Ibaadaa Rabbii qabaachuutu barbaachisaa jechuudha. الحديث الثالث عشر، حديث كل صدفان. عن عبد الله بن عمرو، عبد الله المعمري الرأودي فمي، رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ergamaan Rabbii ni jedhe: الصيام والقرآن، soommanni fi Qur'aanni, يشفعان للعبد يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa gabrichaaf magantaadha dhaabbatan jedhan Qur'aannii fi soommanni. يقول الصيام، soommanni ni jedha: أي رب، yaa Rabbii kiyya، منعته الطعام، nyaatan isa dhorke, dhugaatiin isa dhorke, والشهوات، fedhii adda addaan isa dhorke, بالنهار، guyyaa, فشفعني، isa keessatti maganteessi, na maganteessi jedha dhufe soommanni. ويقول القرآن، قرآن jedha: منعته النوم بالليل، halkan hirriban isa dhorke, qara'uuf dhaabbataa bula, شفعني فيه، isa keessatti na maganteessi jedha Qur'aanis dhufe. قال rasuulli jedha: فيشفعان، isaan lameen ni maganteeffaman, magantaan isaanii irraa fuudhamaa jedhan. Nama soommaneen Qur'aanni magantaa isaa baafuu Rabbiin haa taasisu. Bu'aa isaa kana dubbannee dhaabna, hadiisuma sadeen kanaan geessifanna. الفوائد، bu'aan hadiisa irraa arganne: فيه فضيلة الصيام، soommanni sadarkaa qabaatu isaati. وأنه يشفع، soommanni kun magantaadha ta'a, لصاحبه، abbaa isa qara'ee soommaneef guyyaa qiyaamaa. فيه، hadiisa keessa, فضيلة القرآن أيضا، amma sadarkaa Qur'aanni qabu. وفيه، hadiisa keessatti, أن الصائم، soommanni, يمنع، nama soommanu jechuu, يمنع صومه، soommanni isaadhaa ni dhorka, بجميع المبطلات، waan soommana balleessurraa, والمنكرات، waan shari'aan jibbiturraa. وإلا، yoommoo mubxilaataa fi munkaraata adda addaa irraa soommanni kan isa dhorku hin taane, ليس صوما صحيح، soomana nagayaa miti jee soommanni isaa, أو مأجورا، takkaa kan mindaatti argatu miti. كما أن صاحب القرآن، akkuma silaa saahibni Qur'aanaa, لا يحصل له، ka isaaf hin argamne, فضل القرآن، caalamni Qur'aanaa, إلا بالتعبد، yoo Rabbi gabbaruu ta'e malee, بقراءته، qaraa'itii isaatiin, بالليل والنهار، halkaniif guyyaa, والعمل به، itti hojjechuudhaan illee ta'ee, yoo ittiin Rabbi hin gabbarree, riyaa'ee fi sadarkaa argachuuf, imaamummaa argachuuf, namarratti aangoo qabaatuuf, ebelu daawaa godhe jechuudhaaf yoo kan Quraana kan qara'u ta'e mindaa hin argatu. Akkuma sana soommanni, yoo soommanni kun munkaraata adda addaa, mubxilaata irraa namtichi tokko yoo hin fagaanne. Soomni isaa sahiyaa miti yookaan ajreeffamaa miti jechuudha. Kanaafuu nama soommanee bu'aa irraa argatu Rabbiin haa taasisu. Kanumaan geeffannaa. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yaada gaafii yoo qabaattan.